Jechuun Joordaan dhufuu hin danda'u, block ta'ee hin bahin. Joordaan dhufuu hin danda'u, block ta'ee hin bahin. Block yaani hin bahe koo Joordaanaan. Otoo hin Joordaan block yaan ba'uu baadhee koyyi Joordaan naa wayyaani. Isaan gubatee. Rabbiis naa bubbu. Maaloo. Ani sabni kiyya inshaallah fooqanaa ijaare, nama maaltu dhibeemi. Naa kenna ammayyuu, akka naa kennite ammayyuu naa kenna. Warri ammayyuu naa kennu uummata kiyya irra qabadhe, nama maaltu dakkale. Han naa kennu sun bar rabbii isaatiif jee naa kennaa bar. Rabbii isaatiif jee naa kenna. Naka amma waa'ee kana kaasuun fedhu, amma hojii tiyyatti deebi'ee hojjetachuu fedhaan, ammas taanaan borus taanaan jiraachuu fedhaan. Ani hunduu sijjammar naatachuu dingee tabla. Biyyee nyaadhaa isin, biyyee nyaattanii. Simu. Walumaa goonaan. Bagaan kufee, bagaan kufeesii kan na qaluuf albee qabatee natti fiigus argee, akkan ka'us kan na barbaadu argee jetteedha. Saanii kuftee, saan dullattiin kuftee, bagan kufee kan na qaluuf albee natti qabatee kaatus argee, kan na kaasuuf kaates argee jette jedhan. Waslaattota haadha. Waslaattota isin. Zuuzuu maqaa namaan dhayinati immoo ta'e bireedha itti. Biraan mana isaa seenee, callamni mana isaa seenu bireedha itti immoo isheenis taa'e maqaa namaan dhayinani jira bifti ta'e ኖሬ ነው የማሳያቸው። እግዚአብሔርን በእውነት እኔ እኮ ማንም እኔ እኮ nama takka tuqee hin beeku, gowwaa harsama baran qotiyyoo marga jala godhanii tallayyaatti gatan yookaan immoo marga jala godhanii albee mormatti dhahan bara ani akkasanii bara. እግዚአብሔርን nama takka miidhee hin beeku ani jireenya kiyyatti, gowwinnatee kiyya malee. Garuu nan dide, nan dide, eenyumaaf ashkaran ta'u nan dide, ለማንም አሽከር አልሆነም። Bixxaashaa ciqiqqitaamii tana ashkaran ta'u sijjammarma. Ani Oromuma jalan hojjedhee Oromomaaf ashkaran ta'u keessummoon. Hoo naa gamte, ani mana amaadaamii gala, habibti. Mana amaadaamii gala. Maaloo fayyaa qaba. Rabbiin fayyaa naa kennu malee mana arabaa galee ani akka mana arabaa jira abboo. Haramni isinii naati bar. Naanta haramni isinii naati. Haramni isinii naati. Gaafa tokkoffaa hospitaala garuu birrii kaardii waan ittiin kutamu dhabame, ana lubbuun na keessa booddi. Duunedha bakka, duunedha, duunedha. Garaachi kiyyoo akkatti albeetti suuqxan iyyuu gadi hin jedhu, walaa garaan bakka garaan as naqee fanadda'uudha, du'e bakka fanadda'uudha. Birrii 250 kaffale. Birrii 250 ta'anii kaardii kutanii ol seenan, kaarduma kutamee ol seenuudhaaf, ol seeneetuma wannuma argachuudhaaf. Araban naa kenne dhugaa, araban naa kute. Araban naa kute dhugaa, araba wayya, waaqa araba wayya, arabni kan akka arabaa namaa nama hin jiru. Kan akka arabaa namaa nama hin jiru, waaqa kan akka arabaa garaa namaa nama hin jiru. Arabni hirrifatte walla. Dhugaa hirrifatte arabni. Way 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 jette arabni akkatti garaan ishii namaa nama. Nama keenya bineensi bineensa caalu, bulguun bulguu caalu nama keenya. Nama keenya bineensi bineensa caalu. Waaqa. Huyyuu araba arabni bismillah jettee naa gurraatu arabni. Itti narra dhaabbattee la. Shukkootee arabni naa gurraatu. Naa gurraatu arabni akkatti narra dhaabbattee, akka arabaa hin jiru waaqa. Indii majoo rabbi akka arabaa nama annante. Abdaariin argan biyya kana gahee ganaani bar ji'a 4 iyyuu hin finne, ji'a 3 fi torban 2 akka ji'a 3 fi torban 2 kana gatti keessatti bar gubaa 99n arge, bar gubaa 99. Hojii matanallee hojiidha jedhanii na tokkoman kinu, hojii matanallee kanumtu numtillee hojii taate, waa arabni na tokkomte, Oromoo deemee na tokkome akka tanumallee hojii taate qinqinaa immoo uummata qinqinii mee maallee isaan mee biddeen isaanii nyaadhaan rabbii ja'a, ani biddeen maatiyyaa nyaadha, anuu hirmatiyyaa nyaadha, anuu carrumatiyyaa nyaadha, carraa isaanii nyaadhu, mana isaanii hin dhaqu. Ani sijjammaram ammaan achi haraam haraama bakka Oromoon wal geessee naqan, bakka Oromoon wal geessee jirtu naqu sijjammaram, rabbuu bakka sanaan geessin, bakka Oromoon geesse naqan, bakka Oromoon jirtu hin deemu. Mee dhiisaa amma. Waaqa dhiisaa. Gamoo sammuu ilaa. Kottaa ergadhaa amma warri galuu barbaadan baay'ee haasee kanumaayyuu amma haasawuma kanaayyuu galabbattee naa dhufti jarri galabbatamtuun. Roorroon daangaa dabarraan qeerroon farma murteessee dhiyaa caalu hundeessa. Tap tap godhaa qimamoota mana maadaami. Tap tap naa godhaa ergadhaa isiniin gasha. Rasaasota koo ani isiniin qaba keessa. Nina. Takka takka inni ammaan booda amma hojiin kiyya hattuu as keessatti maallaqa namaa hattuu bicha ol baasu bichaadha. Hattuu maallaqa ijoollee hattuu ol baasu bichaadha ammaan booda. Hattuma ijoollee maallaqa namaa hattee ijoollee dhiiga lama dhiiga ijoollee boochisu bichaadha. Inuma isin dhiisa ittan deebi'a hojii kiyya duriititti. Arraba kiyya durii sanittis nan deebi'a. Irra dhaabbadhee arrabsu sanittis nan deebi'a. Nan deebi'a isiniif hin deebi'ama. Natti roorristan miti. Naa gartan qoy. Akkasiin natti roorristan. Takka Oromoo tana biyya kana keessaa na baasa. Maal qabama Oromoon tun biyya kana keessaa na baaste. Suudi Arabiyaa deema ammaan. Nafti kiyya ibidda ta'e. Suudi Arabiyaa deema. Viizaa naa kutaa warri Suudii. Suudii dhufa. Wallahi Suudii deema. Suudii deema. Viizaa naa kutaa. Suudii deema. Suudii deema. Viizaa naa kutaa. Ay, lubbuu nagaa ganni. Nagaadhaa akkam lubbu fayyaadhaa tap tap godha. Jirta. Tap tap godha. Wuush mataan na boba'e maaliifi? Maaltu buuse mucayyoo amma? Nagaadhaa ganneedha jettu maaltu buuse? Asli Waa'ee nagaadha jirta? akkam jirtaa dhokko fayyaa jirtaa? Fayyuma nagaa. Nagaadhaa dhokko. Qoy qoy silkii wayii nama deebisee haasofna. Eshi. Sheekh Abdallah. Aboo qulfii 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 tasanatti qollofanii qaraatii deemanii qoy ijoolleen dhufaa jirti anarraa barani. Maal goona ree? Laayivii irra ture amma gisee muddamee Adamitti dawalee Adamitti qulfii kennu barrii dhaquu qulfii jirti barrii. Walla. Markaza ka? Shaara hurriya ka baba shari'a dafa. اصبر بقى فاصبر صبرا جميلا قرانا يا استاذ. Nama 2000 sitti Giiftii too akkamii obboleettii gaarii? Akkam jirta lubbu ergadhaa tokko tokko keessan Nagaa keetii obboleettii koo. Fiitaan irraa bittanii buutan. Akkam nagaa lubbu jirta? Baga Rabbiin si maare, baga Rabbiin Yesuus Kiristoos የእስራኤል አምላክ ለዚህ ያደረሰሽ በጋ ካቴ አድኡኩ Amina itti ulfaadhu. Amina. እግዚአብሔር እንኳን ማረሽ እህቴ። Rabbiin baga siin si gahe obboleettii gaarii amnas si jaaladhu. Odoon humna qabaadhee dhufeen dhufee bootii ati teettu si gaafadhu. Baay'een hawwaa qaba garuu homaa gochuu hin dandeenye baay'ee dhiifama naaf godhe haadha koo ishii. Baay'ee dhiifama si gaafadhe dhugaa Rabbi. Anumaa siin godhu garuu Rabbii sii kadhadhee nan beeka. Isatu waan guddaadha. Wanna nama hundumaa kan caalu isa waan ta'eefu. Yesuus Kiristoos ammarree si maaree bootii barbaaddeen si haa ga'u dhugaa Rabbi. Yaa giiftiite baay'een si jaaladha. Yesuus Kiristoos ammarreen si haa eegu. Maaramee cinqii ammarree bootii jirtutti si haa eegdu. Ammarree Rabbiin si haa eegu yaa obboleettii kiyya. Baay'een si jaaladha. Baay'een si kabaja. Umaa siin goone gizee ati intini boo'ee tanan jira Rabbi jilbiffadhee kadhadhe. Ammarree Rabbiin si haa maaru. Kaleessas viidiyoo kee argeen jira. Rabbiin si haa yaamaaru yaa giiftiiti. Yesuus Kiristoos si haa maaru. Umaa umaan qawwanna sii kennu kana malee dhugaa Rabbii siin jedha. Kan barbaadu kana haadha koo kennaan kennaa caalu kana haadhitti koo kennaan kennaa caalu kana. Bagaan si gahaa koo. Rabbiin ammarree ammas ፈጽሞ ቸሩ መድኃኔዓለም ጨርሶ ይማርሽ እህቴ። ባለሽበት ቸሩ መድኃኔዓለም ይጠብቅሽ። የእስራኤል አምላክ ከአንቺ ጋር ይሁን። እግዚአብሔር ምድርና ሰማይን የዘረጋው አምላክ እሱ ትልቅ ስለሆነ ትልቅ ቦታ ያደርስሽ፣ ያሰብሽውን ያሳካልሽ። ሰው ምንም አያደርግልሽም። ቸሩ መድኃኔዓለም ይሁንሽ እህቴ። Amiin የእውነት Amiin Amiin እናቴ ነው። ገለቶም hojii kee calqabattee haadhoo koom Hojii jalqabadhe bitadhaa shiitni jira. Qibaatiin ተመስገን jira. ረቢን ምስጋና isaan badin ኢየሱስ ክርስቶስ Yesuus Kiristoos misgaanni isaan badin ammarreen isaan galateeffadhu. Galatee ammarree ammas amman isa galateeffadhu. Maaliif seete atumti bakka abbootii barbaadden. Xilaan hin gammadin abo. Dhugaa rabbi. Nuti yoo waliin taanu rabbiin bichaa si haa ta'u yaa obboleettii koo yaa obboleettii gaarii. Anumaa siin godhus namnumaa siin godhu rabbii si wajjin haa ta'u bootii deemte si wajjin haa deemu fuula kee haa deemu rabbiin ammarre siif gabaa kee siif haa saaqu rabbiin jaalala namaa siif haa kennu carrisoo himaarichiruu madahaanii minee wudda. As gahee gabaa yoo fayyaa kee qabaatte wanni hundumtuu ta'a waan ta'eef duraan tolchu rabbiin dhuma si haa tolchu maatii keetiif fayyaa si haa godhu maatii kee biyyattis fayyaa si wal qabaan Waaqayyo walii kadhachuudha. Ammas baga si fayyisee baga dhugaa dubbachuudhaaf miira keessa gallee turre dhugaa dubbachuudhaaf an akka kiyyaatitti ani hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf. Ganni akka ati namaa naatu akka ati namaa garaa qulqulluu namaa qabdu rabbiin qulqullina kee ilaalee hunda caala rabbii si fayyifatee asii si gahe. Ammas immoo inuma bakka feete geessa. Du'aa si godhe inuma si fayyisa. Ammas ati gabaadhaan naa milkoomnee hin jedhin. Fayyaa kee sii deebisee rabbiin kana baga si gahee ammas rabbiin fayyaa siif haa kennu fayyaa kee guutuu rabbi siif haa kennu. Rabbiin dhugaa dubbachuudhaaf hin dhaqqabna jara nama yoo fayyaa qabaanne waan hundumaayyuu godhanna. Ati fuuldurri kee bal'aadha. Fayyitee biyya ormaa kana akka qormaata si qoruun rabbiin rabbiin kee komatiin wayii fi akka ati waaqa jaala barbaadduuf akka waaqa yeroo hunda waaqa kee kadhattuuf wayiifuu nama qora qormaata jibbin rabbii si qore malee namaa miti. Akka fe'eesaa ta'u karaa namaatis haa dhufu karaa fe'eesaa dhufu qormaanni waaqni si qore badaa miti jechuudha boruu ifatti si baasa. Ammas si haa fayyisuu. Rabbiin si bira haa jiraatu, si haa eegu, si haa tisku, maatii keetiif akkuma maatii itti haadha keetii rabbi si haa jiraachisu, haadha keellee siif haa fayyisu, dhibee hamtuu irraa haa qabu, sillee gufuu qoree si haa lagu, hamtuu si haa nagu, waan baay'eedhaan qoramtee arginee jirra qormaanni badaa miti. Rabbiin nama qoree isa keessa darbitee akkanan ture jettee yeroo hunda waaqa kee immoo laphee qulqulluudhaan kadhatta waan ta'eef akka waaqa hin irraanfanne si taasisa. Kanaafuu bakka fayyitee siin jedha yeroo dheeraa si jalaa fudhadhu namni kunis jechuudhaaf ta'aa jira. Itti fufaa warri dabaree fayyii ammas fayyii fayyii kana caalaa of qusadhu hin saqqaqini hin saqqaqini waan hundumtuu rabbi harkaa qaba waan ta'eef ganni koo. Amiin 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 waaqayyo harkaa qaba dhugaa itti haadha koo ulfaadhu. Ulfaadhu Oromiyaa dabareen kee ergadha warri meeshaa barbaaddanis Ganniyyee ergadha. lubbuu baga waaqayyoon si maaree lubbuu teenyaa baga kanaan si ga'ee Amiin baga fayyitee nu fuulduraa ejjechuu kee agarree dhugaa baay'eema tokko siif gammanne dhugaa dubbachuudhaafi. Galatoomii haadha koo. Amma akkam Galatoom. sitti furee Nagaa koo. baguma nu fayyite dhugaa waaqayyoon nama tokko lama odoo hin ta'in Oromoo hundatu siif booji'ame ishii. Immooyyuu ganni sii dawwaleen ture beektee daareektii illee sii dawwalee daareektii kee immooyyuu nama arabaatiin na jalaa kaase silkii daareektii sii bilbileen ture waatsaappii sagalee sii qabeen ture nuyi qaalii sii galle wayiitu jira beektee tanaan dura gastii seennee wanta dubbannee jira akka Itoophiyaa 7,000 jedheetiin ture gin haala saniin naan tasakkaanee akkaawuntiin an qabadhe sirrii moti beektee. Lakkoofsa kennaa kennime si dubbisaan. Lakkoofsi kiyya waatsaappiin si dubbiseen jira lubbu. Waatsaappiin sagalee si ergeen ture. Nummoo qaalii jenne saniin nu har'allee taanan borullee taanan Hiriyaa koo wajjiniin kan kana siif yaadne. Ammaa fi yoo barbaadde immoo delivery nu ergitee, yoo barbaadde immoo akkaawuntii yoo qabaatte immoo akkaawuntii kan kee WhatsAppiidhaan ammoo hi siin jedha, hoo namni illee kan sitti baay'atee si alaa kan fagaatu ta'e jechuudha. Ijoollee sadiitirra jira beektee profileiin kan koo. Eshi, WhatsAppiin kiyya kun namaaf baay'ata. Rakkoon hin jiru, haadha koo, rakkoon hin jiru. Na dubbisi, haa naan jee, rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru, na dubbisi Oromiyaati. Akkam jirtan Ganni, akkam jirta? Maqaa kiyyaan dhahee beekan. Ganni koo, dhugaa rabbii jechuun waan dhiisa amma jedhi waan jedhee dubbadhu hin qabu. Isaan keessan dubbadha jechuun dhugaa sitti mee ture, waan irra ture si jalqaba sii kaasee ture, akkana akkana yaada qabaa siin jedhee, hojiirraa bahee jira minaamin siin jedhee ture, warqatallee jammarsiisee minaamin bakka asiin sitti ni abbaa irraan jammarsiisee illee na jalaa badee siistama keessa yoone yoone fatanaa nabbara qaamatu bira dhufee sitti hima. Na nyaatan jedhi tabalaa wallaahi. ግን ammallee haaraan bifa haaraan wanti jedhee jira yoo xiqqoo fi naa baqa waan akkasii wallaahi cinqii addaa keessa ture. Bakka maal jedhee sitti hima. In saalfadhe asillee yoo si jala dhufullee bakka asin biraa yoo seenu dhugaa dubbatu. Saalfattalee saalfattalee. Wallaahi in saalfadhe dhugaa dubbatu baay'ee tokko. Alfiyaa, eenyu nyaate? Tabalaa wallisunnaa ta'e. Keessarraa kaasanii. Wallaahi is. Alfiyaa, baay'ee sinitti miti. Nyaatamuu bichaa jettaa siistama keessa na galchee badee, haga abbaan sun cancel na godhutti namni biraa na hojjetuu hin danda'u. Haga inni sun cancel narraa godhutti jechuudha. Innaa bakka fatanaa fatanaan se'in. ግን alhamdulillah amma haga ta'e tokko waan biraa dhabee cancellation sana argadhee jira, cancel godhamee jira. Gara foolis